Tenga da matal Irraa Boru Coraa kana Nurraa atuma singotti amantana yaaddu Guddinaa nattati maalif naan ati qarree dhageessee jirta akkana anamma an du'a baara sani sinfadhu du'a Kimiya baatana goolii ni taati goolii naqini jennee aaru ture odoo dirree san keessa seenne akkatti keessa kubbaan san goolii seenu si hangam takka namatti ulfaatu namicha bakka sanii kubbaa harkaa qabu dirree san baati ichiree ijatee dilaaltee agartuu bakkuma tana bararteen kunne barartee kutte qabu takka xayyaara qottee kuttee bar xayyaara mana kana keessa xayyaara erganii beer xayyaara samaa jettan boo saboo dubbisa kamaasu tamani isin tun as keessa jirtu moo isin akkam as keessa jirti nagarreessi biraa bararteen deemne barartee tana ammas baddibu meettee dhumutee si jeetiin eegu jira wani suulaan godini maallaqaan taphachuu jira wargoo manni maallaqa gannaqaniiti xayyaarri mana kana keessatti ergameefi osoo nuti kana dhaabbanne hanga furmaatiin girgiraa fiduu gabbaanetti osoo kana laallee agarruu barartee kuttee bar ajaa'iba moo ajaa'iba akkami wannummaan tunuu ani namoota halaala taa'ee isin sheekatti yaamtanii isin akkasin taatanii nuun jechuun jiran. Sanuma tanaan nayaachisu jira wanta biraatiin. Namoota akkas nuun jechuun jiran. Namni akka alaalaalanii miti. Manni keessi akka alaalaalanii miti jedha. Akkatti bulee buteennaan akkatti bulee babbeekaa jedha. Akkaataan itti jiraachuu jirus rabbiin nu beeka. Maate bar amma namni beeyta manni abbaa keessi jiru ifaa jiran namni waan fadhaa jiru. Akhaala jireenya keenya dirree kubbaa keessa teenyeetti osoo kubbaa taphachuu jiranii gaafa dur gaafa ijoolleedha akkami kubbaa tana goolii ni taati goolii naqini jennee aaru ture odoo immoo dirree san keessa seenne kubbaan san goolii seenuu si hangam takka akka namatti ulfaatu namicha bakka sanii kubbaa harkaa qabu fi dirree san keessa jiru beeka halaala taa'ee daawwatu ammoo akkami kubbaa san sibiilaan dhee ala baasaa ji'eeti ni aara laakiin ammoo namtichi taphachuu jiru ka goolii san harkaa qabu isa santu qootee isii beeka goolii san akkami seenuu dhabdee ulfina bakka san jiru jechuudha. Waan biraan na yaala kiitee waati. Gaaf tokko beektaa kubbaa garee lamatti dabalee odoo taphachuu jiraniiti. Hoggaa namtichi gartee oofee giilaa bira geesse. Namtichi gartee isaan deeggaru kun kubbaan gartee giilaa bira geesse. Hoob jeetuma dhiitichaaf namticha fuula kana keessatti gadhiisee beektaa. Akkasii. Ol namticha dhiitu deemaa kubbaa dhiitu deema. Mooraalii bar kubbaan tun qabdu irraa asirratti dhugaadha. Namni alaalaalu kubbaa taphatamu jirtu akka biraan ni godha. Garuu waan takka ta'e isin gartee wallaallee Kimiyaa dur nuti beeknu sanii miti ta'e isin beektanii si miti. Xayyaarri mana keessatti nama jitutti ergamuuf jira isin gabaa. Caasaan isiidhaa ta'ammaan tan isin as baateen namni deemu hundi akka waan gartee magaalaa tana keessaa namni hundi nu bitamee nu ijaaramee jiru nu fakkaate. Nama gartee nuti maallaqa meeqa baafne gatii meeqa baafne gatii sheektichaafis kaballee sheekticha dheedhee gartee hoggaanii fuunenne namni bakka san dhaabbatu nama biraati maqaa san yaammateeti maqaa san himatee dhaabbata. Hoggaaniif gartee fuunee geessinu sheektichi gartee nuti kabiraati kasiiti. Sadarkaa dila tanatti sammuu teenyallee nu taphachuu jirti maallaqaanis taphachuu jirti. Wanni kun isinii galuudha qaba. Gama biraatiin dubbiin jajjabduudha dubbiin bara kanaa jajjabdu maaliifti jaalanneetii miti haala jiru kana hunda ni garraa koomentii teessan inni dubbifna nuti kunis bardayyuu san taane silaa gartee danda'ame furmaanni ammaan tana furmaata harkannee barnuma baana furmaata silaa gartee ammaan tana furmaata harkannee shooraa fi roorroo dila nurratti taphatamu kana hunda bar jireenya wallaallee jedhamu. Ambaaraan nu mangalu qaba. Sadarkaa kadhu jiraan galu baaraan. Sadarkaa gartee asumatti aduu malee duutii fi wayi gosa qabdi. Duutii gosa ni qabdi. Caala. Duutii gosa ni qabdi. Akkamiin gosa qabdi? Akkas taanaan duuba osoo laalee harkuu nama dila dhumu san itti baara deemee ni du'a. Deemee siifi nama ati du'a bahaaraati sagaatte. An duu'imaan kun narraafuu qaba furmaate. Dhageeffata siifi nama akka nama anamma an du'a bahaaraa sanis hin fadhu. Du'a Kimiyaa asitti arra Kimiyaan harkaa baatee jirti. Nis baatee jirti. Dengata mataan Irraa Boru Coraa kana Nurraa atummaa sin gootu. Coraa kana keessi Nurraa. Ittiin jirta. Hootu Coraa Nurraa adii ittiin jirta. Isani dhungatti. Isitti osoo himuu hin ta'in. Waan isin ganaa si godhu ta'e dura himuuf jirta. Caalaani dhungatti. Bar duruu dhaadatte. Dhaadannoo sitti dhiisre. Bar duruu dhaadatte akkamittiin itti dhiisa? Bar duruu dhaadatte. Kanaafuu namni
dubbii takka tana dhageemtee jira. Caalaa dhaqa jedhee yaada taasisaa dura. Hantuuta jalli boollaa. Eegee hantuutaa jalli boollaa. Jaalajii. Caalaadhaan deemoo isaa inni jee. Hantuuta eegee jalli boollaa jedhanii bara. Eenyu jeessa guyyaa tokko saase fooziidhaa jeessa dubbisan. Hantuuta eegee jalli boollaa. Jalli boollaan tuni hiika guddaadha qabdiin siin jee bar asiin nu dhuftan asiin godallinna asiin godallinna hulaa hedduu qabnaa jechuudha. Arreessi kana qofaa qabna abdichi balloo dararu jira. Abdichi balloo qabeera raasu jira. Deebi ammas haariyaatti namaan takkaa ijatiyya gurbaa kana kan isaan himan kanaan takkaa haulaati jetana duuba dhufee waa dalagu kana takkaa argan beeku. YouTube isaatillee jala deemeetti nan galle. Anni hun beekuu haa wal makaa siin dhagahuu jira. Ni hun arkamu ni hun. Amma Sheekh Jamiil sanii dhufee moo silaa bakka san? Wayyaa boo Sheekh Jamiil jennitu waan takka laabeetuma Sheekh Jamiil jaati. Sheekh Jamiil waliin jaani. Ani ubriiti yaa kana keessa takka. Amma namni gizeenani waan kanaa tanaasaa furmaata sodaatee mul'isin jaan. Hanga yoo miti sodaati jedhibsanne. Mena hima. Mee hanga yoo miti nama sodaan. Furmaate amma bara anu battee ammaan tana yaaddoo guddaan na taate jirti. Ati qarree dhageessee jirtaa bara. Yaaddoo guddaa wanni nattee ni beektaa? Kimiyaan tun ta dursanii miti. Eega gaara dheettee waan kana dabalatee taatee osuma nuti teenyu oduma nuti bakka san dhaabbannu hablee akkana fuula duraa fiigee dura akkana naqabdee hoo furmaate hoo naan jettee bakka tana guutee dhabne. Hogguu kana san dhaayin kunoo basakaa ajaa'ibaa kanaata. Basakaan dhagaan dhooyin numan soso. Hogguu bakka san keessaa gad deemin. Kuna mataa gombamtee dachi gaggaragaltee jirti. Hoggol garagalee basakaa laalu basakaan hin jiru. Hogguu isii deebee basakaan hin jiru bakka sanatti. Hogguu nuti isii tana dhabdee. Silaa guyyaa san nu wajji jiraatte halgaddamma guseen bakka tanatti isiin kiticha qortee xayyaara qortee deemtu san bakka tana. Nu saddeeta turte waan amma nu didde san hundaati. Silaa guyyaa san nu wajji jiraatte. Ani siirii numaan dhageessi. Jenne bara amma kasii miti. Ani siirii numaan dhageessi yaa maamme. Siri numaan harkees numaan dhageessi. Waan isaan godhu jiran tan madura godhu jiran tanaa fi tan amma godhu jiran tanaas kan dhageehu jiru. Takka isii dhaga. Akkanaa jabduu takkaan dhageenyu gurrattillee ijaan arguu miti gurrattillee. Ani beektaa taaliiluma gartee nuufi dansan sheefti keeraa nuufi dansanii dhugattee xiqqoo qalbii irratti gabbeesse malee anu hunu anamu. Waleessa kayyaate ayyaata garuu beektaa. Anu anamu isa nama biraatii takka ifin shakke anu sama amma jedhu. Bar taaliile san tuna hojjete malee anu hunu Muhammadu mamoo nama biraati hangaan ibsa kota kaange. Maaliif ibsa kota qabiitti hidhiina jechuutu jirtu. Qabiitti jechuun jira nama xixicha ta'u nama basoo ta'u nama basqaa ta'u dhiiroo eenyu taatee dhuftii bar ambar hanga gartee mana kana bar uraa hunda hangaan fattashu takkaangee bar. Shalshalarratti hidhiina jettee kan takka lubbuun adii battudha. Waan shalshalatti sanii kan darbu. Duuba amma wanni joobar. Odaa kan isa monga inni. Wanni joobar amma hanga zamana kana hundan baane paawara maal harkattee teessii baatee siitu. Paawara isin harkatte. Waan isa. Sheekh Jamiilii durani. Ati odoo isin jirtu gurbaan jalatti waa godhee kunne. Dua gurmaate osoo isin asii kana maaliif itti himna? Anuti maaliif dhageenya? Nama biraati quba qabdiin. Way laa ani isin dhageenya nama birootitti. Ani ilmaan Oromootii linkii natti ergee bilbilaan kafna godhanii mee mana san jala gurbaan akkanaa si dhufee waan akkanaa dalagu jira laalii naan jaa. Arkeeti. Ani yoomi. Eega isin baate kuttee booda. Eega inni waan san dalagee kuttee isin baate booda natti. Waan sanii xayyaara ta'e beekti. Xayyaara sadii inni bara namni agarree jira. Way deengadda bara. Agarte walumaan agarree xayyaara hortuu waa horu baatu. Abdii takkaan barteessee haasawte barteessee. Wallee fustaanii ni gadi takaa isaan iska ajaa'ibaati. Dalagaa san hunda sumaa qaba. Maame. Si. Caalaamo. Akkami qabdu dalagaa tan qabdu. Huccuma sana otoo irraa jijjiiru baadde maaliin qaba? Duba huccuu jiranii. Irraa jijjiirinaan jeesilaan irraa jijjiiru baadde maaliin qaba? Huccuma sana. Jechuun huccuusantu waa ta'eef jechuudha. Maalittiin beekasa? Huccuu isii kana namni waa dhabe huccuu irraa jijjiiraadhaa. Nama hunda qaqqabataa. Mee akkas hin jenne ammaan tana duba ammaan tana cita firraa eenyamu sara firraa eenyamu baasa firraa eenyamu Tiiticha firraa eenyamu tiiticha firraa eenyamu. Eenyu taatee akka dhuftu maaliif beektu? Ani anti jaasiimu
Ana mau ku shaqaysa zinjira kun dabbi shaqu jira. Wai tabayana. Kisha maal taati gaa. Maalok ma telefoon maqay qalame taateen beekan. Yaa telefoon. Waan lubbuu qabu taati bas qaba. Waan lubbuu qabu. Telefoon anta telefoonaan shakkii. Amma barani. Saree waa isin itti ajjeemtu nettuma ajjeemtu jechuun firraa eega. Basoodhaaf. Ni hojjetu gartee basoodha keenyaan. Waan sallaalaan waan jaa. Basoo sana duraan qabdanii gurbaa bar hanga shuraaba keenya kana shakki nu geenye jira. Lubbuun nu dhufte. Ki shaqaysi shakkini yoo bilee somaal barbaatan. Ki shaqaysi itti baasii weettee.